Taraa. Alhamdulillah wal qixa ta'a. Alhamdulillah. Inni ofiitti yaadee jira dada. Inni ofii yaadee malee Hin fedhe. si yaadee Hin fedhe. Kun hin fedhe silaa. Caalisitti hafeessa. Maal si haffitaa nyaanni? Nyaanni mi'aawa. Maaliif hin Mi'aan ta'e. Mi'aawa jechuun. Maal? Akka nama wiizara ture. Xiqqoo wannaadha. Anillee akkas ta'a. Yaa kunillee yaachisaa. Hoo hoo hoo. Daddaafi nan ta'e isa guddaa. Kaamila. Maali nyaanni akkam jiraata? Maal ta'e nyaanni? Akkam jiraata yeroo nyaanni? Jara malee? Wallahi jira. Yaa jettamee jira. Distii si garsiisuu dheera. Distii maal na barsiistaas? Abdullah baalee kee dhawwa. Nyaata garuu waan hin beekne nyaata nama tolcha. Abboo maa mataa nu gara Fuudhan sila. Sila nyaanni dhugaadhaa kan gubatee dhooftan. Dhugaa. Miilaan akkas godhu jira. Wayi kabajaan naan jedhe qabda viidiyoo irratti. Yalla yalla. Mustafa. Mustafa. Raafuu raafuu. Isin barreeffama. Dora guddaa. Yalla kottaa. Yalla yalla yaa jamaa. Mustafa. Bishaan gadi hona. Kun olaa sitti gadi homa maa xiqqaa bishaan kun. Awwalee. Bishaan. Suuq marra ta'e bismillah. اللهم لا ترزقنا من خير Bitate. تتمشوا علي. لا سبحان الله. سيدو زبرة لكم. لا لا. لا أبدا. والله. أبدا أبدا أنا. ما في لا أشي. والله عبدتها هيا. لا والله أفرت ما لا. لا. Ani hunda immoo si qofa miti dhiirallee hunda gursuuf deema. Ani sirraa dide moo? Abdata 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 alhamdulillah Inni ofiitti yaadee jira bira. Inni ofii yaadee malee si yaadee Nyaata kana eenyu godhe? Eenyu godhe nyaata kana? Nyaata. Mi'aawu. Wallahi. Mi'aawu. Assalaamu alaikum. Ati, kota. Wala kota. Konya nyaata ta'e kan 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 nyaata ta'e danuu yaa yaa kufteti. Nyaatu. Kota ati. Guyyaa maqaa isinii waan takkaa mi beeka. Wallahi. Nasi mana tu bale. Eh, kota. Nasi mana Nama dia ada. Cari situ apa? Maaf ya kita nyanyi. Nyaanni mi'aawu. Maaf. Mana ta'e isin? Mi'aawa jechuun. Maaf. Yeroo akka nama jara ture. Xiqqoo wannaa anillee akkas. Yaa qorallee yaachisaa. Ho ho ho. Dah nanti itu gua. Abira. Maal nyaata kan jira. Maal ta'e nyaanni? Akkam jira ta'e sama kan. Jara malee? Wallahi. Hor jara rafa ini cari. Maal bakka isin nyaatan nyaanni nu mi'aawu. Abdita mana? Wallahi maal ta'e? Abdi ni saya. Akka nama disatti qabate. Duraatti qabate. Wallahi isa apa ni? Nanti boleh lah jangan awak. Saya kesatnya. Oh iya, kalau tidak bisa kan berdirinya ada mana? Cuma saya kira. Dhugaan hin nyaanni Nah, mi'aawu. kan sudah boleh juga tiap tu isu apa aja. Isaan qaama fuuldura deemaa. Waliin shukuutti qabu. Silanya nu gubati ayo sudah nama sudah. Amina, elam. Yaa bukan faayoo mana dekat Maal ka? Hayo tate. Nyaanni. Maal godhe? Hai wallahi. Hayo nyaanni. Maal barreessan? Hai. Isinis nyaata qabu. Maal ta'e irratti nyaanni wallahi baay'ee kan isaa. Nani pada dah. Kau bisa pakai waktu sana bisa. Mama tuh mama waktu Kala asanii jedhu beeku bakka kaamtaalee godhu waan beeku ati Aku sama, aku sama. Abdi tak. Mi'aawu kaa nyaanni dirqii. Taaya. Amaa biraa biraa. Maal ta'e kaameraa? Maal ta'e? Nyaanni maal ta'e? Wallahi maal ta'e nyaanni? Beekaa akkana goote maal? Xiqqoo. Wallahi beekaa. Dhiifama. Illee naa godhiiti. Xiqqoo nyaata buleef. Wallahi nuti haa. Mana sih gak ada. Nyaata bulee dijaami. Xiqqoo nyaata qulqulleena. Torbaan takka. Ayo. Naa xiqqoo afur qabu meenaa. Abdi mana ternyata haram juga boy. Abdi banyak gue bisa banget. Kaasoo jirtu. Dhaggeeffadhu. Mi'aawu kaa nyaanni. Achi mana? Dhugaa. Maal ta'e? Wallahi maali? Maal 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 ta'e maal ta'e? Ya boleh dah. Asi dandam tume. Ya. Inni nu qaamatu jira laa. Dubbachuu Abdata abdata akkasii. Dubbachuu dubbachuu badhaafan qaamatu jira laa. Abbaan warraa haa himu malee. Keessummaa. Nu keessummaadha. Keessummaan qaamatu jirani. La abdata akkasii itti dhiisatti. Yookaan nama ollaarraa fudhatteerti malee ofii gootee jirti. Akkas ta'u. Nyata dulu tadi jiran. Kami mana nama? Saya banyak. Abdi tak kata raya. Abdi nanti nyanyi mana? Waan nyaanni guutuu booda fayyada nyaanni keessa. Gubata gubata. Ati us apa ya? Ofii keessummaa maraa mas kan. Itti keessummaa dhuftee akka mana namaa. Isin ta'ee jira. Boleh jawab yang nasi jira. Ya ambeere jira. Ta'i kita udah be ufee mau ini barapa. Eega kuftee nuun ta'a. Ambil aja. Abdi tambah. Wallahi. Dah buat nyaata haram mana? Hala nyaanni biraan jiru. Ini jira apa sama? Hala saa biraan mitiif haa. Haa dhiisi. Naguma nyaata jira maal ta'e? Waan gubatee jajjaaba. Waan gubatee- Distitti maxxana fa'aa kan. Haram nyaata mana tahu. Namni suuta nama gaafa. Haram namni nyaata nyaata bareedaa nyaata malee nyaata turee fi nyaata waan walitti qabanii bitan nyaatan. Haram nyaata kayo. Anaan kan waliin qaqqabee fidee Eessaa walitti qabdee? Kanaas eessaa fidde kanaas fidde. Kalaas dhaabbata maal ta'e? Laa dhiisee waan fedhe haa jedhuuni. Dhugaa qaba dhugaa. Dhugaa hin dhaabe. Laa dhugaa qaba. Ya Allah. Ati maal faayidaa inni osoo hojjetan nyaanni mata waan kan ta'an. Abdi tak jadi nyaata. Laa yaa nyaata. Cari maal ta'e nyaanni? Nyanyi mana? Abdi nafsu jiran. Haa bakka bakka kana gaa godhadhaa itti teessanii akkas taana. Ya punya. Ya lah kok cerita begini. Ada abdi maali dha yaani asaa. Hai. Dhiisa. Nyaata mama nyaatu. Maal Laa garuu akkuma keessa isa salphisu qabu. Eebi kan ni marra. Maali? Isaan salphisi jiru, isaan salphisi jiru. Amma akkana nyaatu jiran. Laa dhiisati kalaas dhiisin inni amma yeroo biraa. Abdata wallahi. Yaa assalamu alaikum. Amma yaani. Amma yaani miti bar. Amma yaani miti. Yaani akkana yaani akkana hin ta'u. Waasi malee garuu dhuga. Wallahi hin ta'u. Yaani akkana haa jira. Dhuguma sana hin maa kee irratti. Kaamilaa yoo taate dhagee. Dhuguma sana hin dhagee kaamilaa yoo taate nyaanni bareedulee booda Booda nama duratti himuudha mara boodaa miti. Booda miti. Booda kophaatti ani amma jette mara amma abdiinis laal Mahammadis deeffatee jira. Deeffannaa nyaanni kaamilaa. Laal nyaanni hin taane. Tama dhiisii kanas ta'e. Meesatti beelaan jira abaan. Atama kaamilaa waan akka dubbatii yeroo isaa wal Beelaan jira beelaan. Beelaan akka osoo nyaata arguutiin taa'aa bira. Abdata nyaata kai booda na. Beelaan jira maaliin nyaata nyaanni taa'u. Ala gabbeetti maa bitadha malee. Kalaas gommani na dhugaa dhiisiti. Maaliin nyaata kun taa'u? Hundinuu hin taane bara. Kamtu gubata si fakkaata? Hundinuu. Hundaa gubate? Akkamii hundi gubate? Akka gootee uumee. Distiin gubatee jira. Distii si qarsiisu? Guyyaa siin deema. Galii siin deema. Abdii wayii jira wallahi. Abdii siin dubbii hawwisa jira wallahi. Siin dubbii hawwisa jira. Kaamilaa maal jette malee? Distii si qarsiisu dheeree gubate. Distii maal na barsiisaa? Dubbatiin kan inni Abdii abaale jedha wallahi. Nyaata garuu waan hin beekne nyaata nama dura keessa. Nyaata garuu beeku maal nyaata nama dura keessa. Garuu beeku hin jettu alaaf tana. Bishaanuma. Maal godhe waan takka hin goone? Laa bishaanuma qulqulluu garuu nyaata bishaanuma qofa itti naqee osoo godhatti akka itti naqan. Abdii maal akka hojjetu dubbii. Laa. Abdii maal taate? Abdii dubbii hojjetu. Yaa nyaanni kun maal sibiila alaikum wallahi. Aji kun nyaata hoji. Maal si ta'e nyaanni? Boodan arrabsuuf deemta. Booda dhugaa arrabaan. Amma waan akkana jettee. Laa walaa booda nama arrabsuuf deemta. Laa waasi malee kaamilaa yeroo qofaatti. Nyaanni ni mata. Duubaa miti duubaa miti. Amma itti himuun. Kalaas hundi keessan hunda dura yaa haqiiqataa. Nyaata nyaata. An beelaan jira dura beeku. Isin hin taane wayi. Namni quufa dhiisuu An nagee jira yaa Lollee beelaan jira. Nyaata. Nagataa aboo. Amma waan hin nyaata ni isaa isin. Gattaa ni nyaanna. Allah. Abbo gattaa yaa kee. Maal taatan? Beelaan jira boo eessaan dhaqe. Ka gubate hin jenne reefu dhala Gubatullee malee namaan goona. Maal Sirna salphisuu diddaa. Anuma salphisuu diddaa? Ho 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 ho. Ho. La rakkate. Hoka. Nyaata kan inni. Hanga namaa Si ture ho. Ntaaya. Dirqii nama dirqii dirqii. Booda kaamilaa waraabuu. Si ture nyaata. Laa nyaata. Biraan keessa godhaa jira. Si godhaa jira. Firaanki maaliif laata nama dachee? Biraan. Biraan taatee. Biraan taatee jira. Laa biraan biraan. Maamila ni goonni wal quba qabnaan firaanki itti goone. Kaamilaa na dhugumatti na dhaga'aa. Firaanki maali sabda? Wallah nyaanni ni mi'aa maashaallah. Nyaanni ni mi'aa duuba hangi nyaanni keessa nu dhiistu. Kalaas biraan kiyya. Kalaas biraankii jennee jira amma kalaas. Firaanki maaltu jira isatti firaanki? Akka itti finna hin jettu hin jirtu. Firaanki jettee firaanki jechi nama keessa natti taasisaa jiru. Namni osoo akka fedhe Firaanki hangi dira sana guutuu si qabu firaanki maal jedhamu natti buutee taasisa. Silaa nyaanni dhugaa kan gubatee na dhooftan. Maashaallah wallah nyaata godhu. Laal wanti takka wayii keessa hafe. Takka. Laal. Silaa mi'aa ta'e hanga sana hundaa nyaatan. Gammachuu aarteetti. Abdataa kee. Gammaddee aarte. Maaltu gammachiisaa jiru? Nagaa nyaachuu dhoogitaniitti ni gammadan karaa sayyi. Kalaas garuu. Inni hafne amma. Arteemi siif ta'e na chaanala kan irra gadhiifannaa gammadi gammadi. Kufnemi kufnemi. Haji jaatu haji. Idaree saaraa qabdamaa. Yaa qubne yaa hin qubne na dabala. Na dabala qubne. Ragaalaan akka nyaanni mi'aa olaal. Jarri hin qubne. Itti ta'e. Geessine. Akkasii amma dhiifamuu nu gara karaa. Hin godhin. Kaameraa dhaamsinee itti deebina. Hin godhin. Godhiniifi. Hin Maal aale. Akkanumatti beekaa arrabsitanii mi? Saniifuu jiru. Rifachiisuma. Rifachiisuma waan Qaqqaalii jidduu hawwayin isin yaadachiisuu dhufe jechuudha. Moonni isin yaadachiisuu dhufe sunis maal jechuun keessa hin oolu. Namni yuutuubii sa'aatii fi sabskraayibiin guutee namni barbaaddan jechuudha. Namni yeroo dheeraadhaaf sa'aatii isiniif guutamuu didee isin cinqee sabskiraayib illee isiniif guutamuu didee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf sabskraayibiin hedduu nama rakkisu sa'aatiin baay'ee nama rakkisa jechuudha. Sa'aatii guutuun jechuudha. Namni sa'aatii fi sabskraayibii guutuuf yuutuubii banattanii irratti hojjechuuf diraamallee ta'ee uma fedhe iyyuu jechuudha irratti hojjechuuf isin cinqee jechuudha. Yuutuubii sa'aatiif sabskraayibiin guutee moontazeeshina ta'ee bitattanii irratti hojjechuu dandeessan jechuudha karaa salphaadhaani. Namni yuutuubii sa'aatiif sabskraayibii guutee moontazeeshina ta'e takkiin ammoo maallaqa lakkaa'ee jechuudha maallaqa yookaan eegalee namni barbaaddanii lakkoofsa kana na dubbisuu ni dandeessanii jechuudha. Yuutuubii sa'aatiif sabskraayibiin guutee akka jaa'iza ta'e isiniif gurgura jechuudha. Kanii fi amma guutamee lafa jiru mushka ganaa banamuu osoo hin taane kan amma guutamee lafa jiru namni barbaaddan asiin karaa kanaan karaa lakkoofsa kanaatiin na dubbisuu ni dandeessanii barreeffamaa fi sagaleen jechuudha. Bilbila hin dalagu waan ta'eef shabakaan asitti. Barnaamija shabakaa dalaguu yoo barbaaddan achumaan anaa isinii ergaa san gadi buufattanii saniin immoo bilbilaan na dubbisuu ni dandeessan jechuudha. Bilbila kiyyaa asirratti isinii maxxansaa iimuun hin dawwalinaa isiniin jedha warri iimuun nama hedduutu iimuun dawwalaa nama dararanii hedduu waa dalaguu namatti hin dhiisanii saniif iimuun hin bilbilinaa jechaa sumaan kun immoo tuyyuu dhaamsa. Saniif namni yuutuubii sa'aatiif sabskraayibiin guute namni bitattan haalli itti bitannu akkamitti boodarratti hojjannaa warri jettan jechuudha. Namni waa'ee yuutuubii hin beekne takka yuutuubii yoo bitate ni barata jechuudha. Guruppii seenee guruppii itti baratanii jira. Namni yuutuubii hagarraa barate hagarraa bitate hundi bakka itti barateeti irratti hojjechaa jira jechuudha. Barnoonni wanni baratan maali yoo jettan fakkeenyaaf yuutuubii akkamitti banannaa takka farraa sanirraa eegaltanii viidiyoo akkamii waraabnaa akkamitti gadhiisnaa akkamitti arsansii jijjiirraa yoo nufi nuti suuti jirannee suuti irraa gallee duubaa jirannee duubaa irraa biyya gallee akkamitti uf jala jijjiirraa biyya feetan godhuu dandeessan arsansii jechuudha. Arsansii jijjiiruu gibira guutuu gibira akkuma waan hundarraa gibira kafalanitti yuutuubiin illee gibira fedha jechuudha. Gibira ammoo waan itti guutanii jira foormii san guuttaa bas waan biraati miti akkaawuntii akkamitti naqannaa viidiyoo keenya akkamitti beeksisatti naqannaa beeksisa namni waa'ee yuutuubii kan namni hin beekne yoo taate namni beeku beeksisa jechuun maal akka taate hin beekaa beeksisa akka maallaqa sii lakkaa'uuf itti naqatta jechuudha. Yuutuubii sa'aatii sabskraayibiin goote kanii fi maallaqa lakkaa'uu waan bitattuuf beeksisa itti naqachuun dirqama waan ta'eef jechuudha. Ahammi ishii waa'ee yuutuubiitirraa lakkoofsa namni bitatee lakkoofsa kanaan na dubbisaadha namni barbaaddan jechuudha. Guruppii seentanii guruppii keessatti ni barattanii jechuudha. Gatiin isaa mootuyyuu diraama Duubaay 4500 riyaala Suudiillee 4500 doolaara mootu 1200 jechuudha. Gatiin ittiin gurguramu jechuudha. Yuutuubiin ka sa'aatii fi sabskraayibii lakkoofsanii jedha guute moontazeeshinii akka ta'e takkiin immoo kan maallaqa lakkaa'u eegalee jechuudha. Viidiyoon isin irra gadhiistan hundi maallaqa isiniif dalaydii jechuudha. Yoo namni waa xiqqoo ilaalallee waa xiqqoo isinii dalaydii yoo namni hedduu isin ilaalallee maallaqa hedduu isinii dalaydii jechuudha. Saniif lakkoofsa kanaan na dubbistanii yoo fi isin irra maallaqa naqxan har'uma isinii erga jechuudha. Iimeelaaf paaswordii yuutuubichaa jechuudha. Akkasitti jechuudha. Akkamitti naa erganii jechuun namni tokko tokko akkamitti naa erganii yoo fi an bitadhee eega bitadhee isinii maallaqa kafalee iimeelaaf paaswordii na ergan booda yoo fi isaan bira illee yuutuub kiyyaan jira achitti irraa na jalaa hambifatanii yookaan ammoo paaswordii ni jalaa wanta godhanii akkamitti amanaa namni jettan ni bitattan yuutuubii erga bitattanii iimeelaaf paaswordii isin bira ga'ee yuutuubni keessan telefoona keessanii isin seene booda isin paaswordii irraa jijjiirachuu ni dandeessanii jechuudha. Paaswordii isin irraa jijjiirannaan nama fedhe bira yoo jiraate nama san biraa hin bayaa jechuudha. Nama san biraa jileettaa isin bira qofatti hafaa jechuudha yuutuubiin. Abbaa feetan gaafachuu hin dandeetta waa'ee kanaa jechuudha. Isin takkaa isin fudhattanii jennaan paaswordii irraa jijjiirattanii jechuudha. Paaswordii waan feetanitti irraa jijjiirattan jechuudha. Bantuu jechuudha. Irraa jijjiirattanii garaa jijjiirattan booda abbaan fedhe waan fedhe isin gochuu hin danda'u jechuudha. Yoo isin jaalattanii telefoona keessan namatti kennitanii paaswordii iskiriinshuut fa'aa gootanii telefoona kee keessatti namni paaswordii keessanii fi imeela keessan argate malee wanti gochuu hin danda'u. Yoo ma argate yoo haga isin hayyama kennitaniifitti namni sun eega yuutuubiin sun isin qofa bira jiraate haga isin hayyama kennitaniifitti osoo imeela paaswordii yoo argate isin jalaa hatuu hin danda'u jechuudha. Yoo isin hayyama kennin yookaan yoo telefoona keessan fudhatee namni sun telefoona keessan harka qabaate ofuma hayyama ifiif kennate malee jechuudha. Akkasii kanarraa shakkiin hin barbaachisu isiniin jedha. Namni yeroo yuutuubii bitattan guruppii seentan waan ta'eef namni hagammaa yuutuubii bitate yookaan ammoo yoo yuutuubiin jalaaf akka malee ta'e takkiin ammoo jalaan namni shawwadeetiin gurgurii fi erga jedhe jalaa deebi'ee fudhate yoo jiraate beekuu hin dandeessanii jechuudha. Sooshaal miidiyaadha waan ta'eef namni ol bee guyyaa kaasii waan ta'edha waan ta'eef wanni akkana waan dhokatu hin jiru jechuudha namni. Guruppii keessa jiru nama taphaati miti. Warri YouTube bitate qoftiin jechuudha. Guruppii san seentanii achi keessa waan beektan nama gaafachuu ni dandeessanii jechuudha. Haala kamii bitatanii haala kamitti irraa jijjiiratanii jechuudha waan hin beekne. Achi booda erga isin barattan booda isintu waa'ee yuutuubiitirraa nama barsiistanii jechuudha. Achi booda namni dhufee waan akkanaa akkamitti gibira guuttannaa akkamitti arsansii jijjiirannaa jedhee nu agarsiisaa jedhee nullee hin dararu ijoollee hin dararamuu jechuudha. Isin erga barattan booda ofiif barsiistanii jechuudha. Nama naannoo keessan nama isin dhiyaatu nama yuutuubii dalaguudhaaf hamilee qabu waan hin beekne ni barsiistanii jechuudha. Wanti isin hin galle jiraate ammoo lakkoofsa kanarratti waasaappiin na gaafachuu ni dandeessanii xawwaalii ammoo noormaalan bilbiluun hin dalagu jechuudha. Maaliif kan normaalan bilbila yoo isinii kenne namni amma bilbila waan ta'eef saniif nama wannan jedhu akkasii waan isin hin galle asirra na gaafadha akkuma dura isiniin jedhee nagayaan naa jiraadhaa baay'ee.